Wallaggaa koo Dhuma Oromoo Wallaggaa maaftee laalta halaala. qeerraa buqqifamtee manni kee osoo gubatuu fira ardii guute keessaa dhabde kan si hubatu. Ayyoo dhageettii dhabdee lafa dhiyee bari'uun imimmaan ija jiiftu. Anaan yaa Wallaggaa koo qomoo koo lixa biiftu. Haqatti guyyaan dhiitee dacheen dharaan faalame qeen abbaaf haadha koo weerartuudhaan dhaalame. Biiftuutu ba'aa ooltee duumessaan haguugamte yaandoon rasaasaa roobee biqiltuun daguugamte. Adaamii ollaa agamsaa imimmaan tasan qooru akka waan alaa dhufnee ireen keenya maaf ta'e kaleessa sarras jooru. Sanyii keenya balleessuuf namaa fi mana gubu kan lubbuudhaan afellee qeerraa buqqisanii beelaaf dheebuudhaan hubu. Biyyuma keenya irratti alagaatu nu diiga hinqinfannee kaboonyu imimmaan miti dhiiga. Hibiddi isin qabate laboobeena gugguba godaannisi kan keessan anaanis na dhukkuba. Achitti hafan se'inaa ibiddi qabe lixa qaanqeensaa ba'aa gaha kaabaa fi kibba fixa. Qaama kootii miidhamuu akkamiinan callisa furmaata barbaannu qomoo maali mallisa. Baruma baraan teenyee lubbuu qaalii gabbaraa Oromoon qeessaatti alagaan gidirfamu hanga yoomii sabbaraa. Lafti namaan bareeda lammii ofiitu biyya Wallaggaaf haa birmannu wal dhageessisaa iyya. Wallaggaaf haa birmannu wal dhageessisaa iyya. Barreessaa Walaloo Riyaad Raayyaa, sagaleessaa fi qindeessaan Waziir Abbaa Maccaa.